Waalaikum salaam. Mirindaa kan bantee sun dhabdu. Ilaa miriindaa natti qabu guyyuu dhungoo gaafatama abbaa koo. Tokko yeroo gaddeessu. Gubatteetu talachi. Biqilaa mootii ana akkama nagaa Isa fiqirii Khadijaa kasaaraa si qabsiisu siif haa ta'u malee. Isa fiqirii Khadijaa kasaaraa si qabsiisu siif haa ta'u malee. Fikirii maal jedha joon talicha kan keessaan qottuu ati booda sa'aatii 10n booda laa na bira hin jirtuu siin. Hin ta'u kaa, hin ta'u kaa. Silaa galgala guyyaa guyyaa jette halkanii nama biraatti Ani heerumama si jette. guyyaa guyyaa qofan biroo oolan siin jedha sa'a 10n booda an firiidhan siin jedha sa'a 10n booda manan gala waan ta'eef firiidha sii galee. Kenna. Waa Baayiden waa Si amma si biratti argaa sin jaalladhetti safuu miti kun. Faguudha arfaffaan Safuu, safuu. arfaffaan dhufa itti qoya irraan eegaa dhaggeeffadhu itti hawaa. Amma umriin danda'amu jennee. Gaafa Safuu, safuu. Dubartii nama biratti argaa gaafachuun safuu. Safuu miti qashti amma afurii xayyama shiriyaan. Petra. Amma afuritti eeyyama situ jedhee ka'e situ amma jedhee ka'e ittiin ka'in ta'a. Situ jedhee, Birriin ergeeraa kan hin jedhu guddii kan hin jedhu moraan jedha moraan jedha. Hin ta'u, hin ta'u. Dubartii akkasuma wayiitii kilbilik. Hin jedhin malee akkas. Isiitu amma afuritti jedhe amma. Fuudhe jedhe afur fuudhe jedhe malee ilaa kasaaraa godhachuudha kasaara kasaariyye. Amma digga dhugaa rabbii fiqiriin sirraa na qabe onneen kan koo addaan dhoowwee jedha. Kasaaraa kasaaraa dandeessaa ilaa ji'uun ilaa amma laa guyyaa malee halkan na biran bultulaa beektaa na biran oolu. Lee. Sababiin qaamu jettee Galgala kan biraatiin heerumaa. Waligalteedhaan sababiin qaamu jettee na Galgala jechite galgala kan nama biraatti heerumte jechuudha. Ati immoo Ani nama shamaa. akka ta'utti nama dhufeentiin irraa nama fuudhee nama tumu wayinatti fakkaata. Kuni na fuga. Kuni nafu Kaalid. Ilaa yoo Kuni ni nafu. danda'ame mucaa kana itti achi hirkadhu. Mana namaa jirtaadha deeggaran. Isatti arguuf jecha hirkataa jiru. Rabbi sumarraa fiqiriin na qabe. Isiisi malee jette. Mana keenya hin ta'e. Bara dheeraa ijji. Bakka wajjin diraamaa kan qabna. Si malee jette. Sidee diraamaa. Beekamu nama raraatti. Ayi sukkaara irratti kaasiraa wallaahi laazim. Sukkaara irratti kaasiraa jechuun bishaan Kan galla. Kan galla. Waa wayinatti dhaga'amaa jira. Ilaa bishaan dhuguu dubbattee ni eenyee. Kaalid iyyuu yellee. Maal waa ofitti maaltu yeellaa maaltu yeellaa ምንድን ነው? Isii taaraa jira. Maala gubatee mataan distii na ta'e. እና maal aartama? Isii taaraa jira. Kasaaraa. Isiun kasaaraan siin qalxilu moggaasa maqaa siirraa qabeetii hin taane maqichi kisaaraadha siin. Dhaqi maqaa kee qayyaradhuu qotu. Ofii keetii walitti morma baatte kasaaraa jettee akkamitti namni sitti dhiyaata? Maala akkanatti kolfisaa kolfitamtii dhugaa rabbi sagalee naa taati yaa uummata bal'aa. Maqaa kee kan argiteettaati finishingi maqaa baageriirra maaliif kasaaraa keessatti abbaan kee kasaaraadha? Khadijaa kasaaraa jette. Hasan kasaaraarraa buute gaawwatte Hasan kasaaraa dhuguma kasaaraadha inni faayidaan qabu. Mataa dheereffatee akka Bob Marley isa du'ee tokko mataa hudduun ga'ee kisaaraa qofaa ta'ani. Ati maaliif isaan xiiqii qabda? Sisteriidha isin mishkilaa godhe. Diggaa diggaa jedhe adiraa intala sana gadhiisi jedhe waan sitti maa jedhe. Khadijaa jechuun maqaa nama guddaa talo. Waan isiin jedhaa jiru. Waan sitti maa jedhi. Khadijaa kana beektaa re'aati moggaasa isaa. Abbaa intala sana achi gadhiisi galgala achi ga'u silaa guyyaa si wajjin oolte galgala ni heerumti. Isii achi Akka malee bakka talaaltaa hin galu hinaaffaa kana dhiisi ka'oo. Amma waa meeqa keessan galee kun nagaa mujoo sagaleen koo kun. Talo mirindaa kan bantee sun dhabdu. Ilaa miriindaa natti qabu guyyuu dhungoo gaafatama abbaa koo. Tokko yeroo gaddeessu. Gubatteetu talachi. Biqilaa mootii ana akkama Nagaa. Isa fiqirii Khadijaa kasaaraa si qabsiisu siif haa ta'u malee. Isa fiqirii Khadijaa kasaaraa si qabsiisu siif haa ta'u malee. Fikirii maal jedha joon talicha kan keessaan qottuu ati booda sa'aatii 10 booda laa na bira hin jirtuu siin. Hin ta'u kaa, hin ta'u kaa. Silaa galgala guyyaa guyyaa jette halkanii nama biraatti Ani heerumama si jette. guyyaa guyyaa qofan biroo oolan siin jedha sa'a 10 booda an firiidhan siin jedha sa'a 10 booda manan gala waan ta'eef firiidha sii galee. Saayiba asgarii waan sitti hima. Sittani maara amma na bira hin jirtuu siin na bira hin jirtu. Ajjeri faamiliin haaljisu dhagaaru jiru. Sa'a 10 qabee amma nama bari'utti isiin na bira hin jirtu laa. Gurra si haa jiraatu fani, gurra si haa jiraatu fani. Sobee yeroon isii biratti dalgisu akka isin irraa hin fagaanne fani. Isan isii biratti dalgisu. Dawalee kun achi achi jira. Sa'aatii 2 ishee gala, isheen gala mana kalawaa biraa jira, kalawaa sanatti si eega'ee. Ajjeri waa waliin haasofna. Waliin haasofna, achii waliin haasofna malee. Namni dhagaaru jiru, namni dhagaaru jiru, namni nu argaaru jiru. Kaalidee achi garagalii ija kee qabadhu kee. Amma masaafuu galii jedha. Kaalid kana yoo fuusif yaara galfan dabboo. Ajjeri waa sitti hima. Akka kan goone jedhe. Sira Sirraa na qabe tasa. Kaaliyyoon qaamu mana kee deemtaan. jedha walitti haasaa. Oi kasaaricha kana dhaqee irraa hiikaa dhuguma nama rareera siika tokko maddii isaa kun guutuu wayiiti. Haalee. Waasinnatii fudhadhu ni kaana himee mushurriitti mushurraa inni tachaashaa hinna. Nikaan ija kee akka bu'aati bakka nikaanuma hin taa'in malee ammallee kun maal kun ijoollee kasaaraan kasaaraadhuma ijoollee. Dura gubboo as erge gubboo guyyaa 2 nu qaamsisii gahi kan nikaatti mari'anna. Morti ati nikaa nikaa itti kun. Amara kidi kana hidibbo. Gaarbi waasinnatii si jedhama ni kaana kidi ni kan inshallah. Namni kun fuudhaan biraa jira ani immoo miti ani immoo tun qammatee waan argina akkamittiin si fuudhaan jal jedhee gaa ba'us akkasiin isaa bakka. Maal soo guddaa seete shiroo qammasuu seete shiroo qammasuu seete nama qammasuu. Fayyaa qabda baata. Abboon talicha kun kasaaraa ilaa abboon mucaasa kana sitta qabu bismillaahi mucaasa gurraacha kaalidiin ishee jiru kana. Nyaatee lafee nama. Sitta qabu malee bismillaahi. Bismillaahi sitta qabu intala isa kasaaraa Sitta kana. qabu malee bismillaahi. Kasaaraan kasaaraadha kasaaraan barbaanne nuun bismillaahi rahmaani rahiim. Mucaasa gurraacha ammaa sitta qabu. Sintu wal danda'a anuun nan danda'e sitti saroobadhuun hin qabu. Gurbaasa kasaaraa sana sitta qabu. Ati kasaaraa. Malee hin qaba. Miti miti. Aboo shari Allah. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam. Mucaasa sana sitta qabu. Sakaalidiin bukkee. Kaalidiin miti. Kaalidis waan danda'u. Maal nuti deetimu. Kaalidis waan danda'u natti hin fakkaatu taa'ee na dhukkuba jedha. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ani immoo caatii kana tumuu biraa yeroon si xeebbaa hin qabu sana sitta qabu laan nama. Nama haja caatii hin qabu. Kasaara dhagahi kasaara amiin jedhe. Amiin jedhe kasaara. Jedhe Allahumma najjina. ما في كلام ما في سلام ما بدي اياها قال ان شاء الله Amiin hin jettu ati. ولا عامل ولا شيء Eh? يعني ما ما تقول آمين قول ما آمين بقول آمين. ليش ما تقول أنا بعيد أدلق هنا هنا ما ده حاجة كويس Namatti na qabeedhu argeera qoy. Itti na qabeedha. هذا القرآن خسارة خديجة خسارة ما داير شكرا يم يم ما داير nyam nyam. Yani Arabi nadaki Arabi nadaki. يعني أقول ده عنده مسمار كويس بس مسمار عنده مسمار كويس. Abbaa xiqqaa hanga dina naan taatu. Azanameera abbaa xiqqaa. Abbaa xiqqaa. Marka gara kiyya gara maalitti gara Mas sinceramente, goda cuma bahas. Yeroo namni qabu iski.